jalqabarratti kana kan agarsiise kunanaaf waan guddaadha. Ifa kana kan agarsiise Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Waaqayyoof harka rukutaa. Waan akkana jedheefan qaba. Otoon nama galateeffachuutti hin deemin kan isaan dursa. Ani umurii kootti du'an lakkaawwachaa ture nan qaba. Maatiin koos as keessa ni jiru. Namoonni na beekanis ni jiru. Innaan jedhu baay'ee isaa keessa galee tuttuquun barbaadu. Daa'ima mucaa waggaa 6 ta'uu 5 ta'uu utuun maasii keessa ijoollee wajjin taphadhu goondaan ija gurra qaama koo guutuutti nan namne. Goondaa beektu miti? Goondaan ija gurra fuula koo dhaqna koo guutuutti nan namne. Garuu hin duune Waaqayyoof galannaa ta'u. Lammataa in qotaa nama wayiituun qotaa ijoollee dhumaa yookaan warruma isaaf hojjetaa otoo inni qotaa jiru biskileetidha jedhee gindii isaarra taa'e. Gindii isaarra yeroo taa'u gindiin sun filik gaafa naan jedhu maarashaa rabbitu ragaadha as keessaan bahee as jalaan bahee jechuudha. Sangoonni hin fiigde, hin wareerte, hin duune galanni Waaqayyoof haa ta'u ammas. Ammas balaa konkolaataa summi waan hedduu ture garuu inni jiraattee bu'aa xiqqoo hawaasa keef hin buufta jedhe akka kanatti ta'u godheera. Ammas galanni isaaf haa ta'u. Ittaansee kanan galateeffadhu akaakaa koof akkoo koo kanan baay'ee jaalladhu humna hin jirre kan na guddisan kanas hin nagaan baay'een galateeffadha. Wasiillan koo, adaalota koo, hiriyoota koo, firoota koo hundumaa uummata Oromoo hundumaa galatoomaa jechuun barbaada. Isattaan sagantaan kun akka kanaatti miidhagee qophaa'uuf namoonni karaa adda addaa na cina dhaabbatan hoteelota, barreessitoota, namoota dhuunfaa, yuunivarsiitii Amboo akkasuma namoota yaadaaf humna qabaniin na tumsan mara galatoomaa. Galanni keessan hojii koo gara fuulduraa ani hojjedhuuf haa ta'uu jedhu. Waan na dhaggeeffataniif kabajamaa. Amma taa'utti amni dhimmanaa fi falmataadhaan amni kennaa fi kanaaf keessummoota keenya abaaboo warqinaa dabalatee akkasumas